Noota baniinsaa biroo guutuudhaan akka ta'e labsii gurmaa'ina hojumaata namuusa miseensotaa fi sirna walgahii caffee labsii lakkoofsa 201/2009 hojiirra oolchuuf dambii bahe lakkoofsa 6/2011 keewwata 11 keewwata xiqqaa tokko jalatti tumameera. Bu'uuruma kanaan kabajamtoonni miseensota caffee teessoo keessan irraa ol ka'uun faaruu Oromiyaa akka faarfannu kabajaan isin gaafadha. Galatoma. Ittaan sun sirna eebbaa raawwata. Sirna eebbaa kana kan nu raawwatan abbootiin gadaa gara waltajjiitti akka dhufan affeera. Wajni nagaa lafti nagaa wajni nagaa lafti nagaa wajni nagaa lafti nagaa biyyi nagaa biyyoon nagaa biyyi nagaa biyyoon nagaa biyyi nagaa biyyoon nagaa Itoophiyaan nagaa Itoophiyaan nagaa Itoophiyaan baa nagaa Itoophiyaan dhiyaa nagaa kaabaa kibbi nagaa Oromiyaan nagaa daangaan Oromiyaa nagaa ollaa gandaan Oromiyaa nagaa araddaan nagaa ardiin nagaa araddaan nagaa ardiin nagaa Milabro nagaa, milamo nagaa, milabro nagaa, milamo nagaa. Bakka bu'oota uummata Oromoo mootiin kan uummata isaa wajjin carraaq. Bakka bu'oota uummata Oromoo mootiin kan uummata isaa wajjin carraaq. Waaqayyo iftoomina qindoomina isinii kenna. Abdii saba Oromoo humna laafaa, humna jabaa, humna laafaa, humna jabaa iftoomina qindoomina Waaqayyo isinii haa kennu. Nageenya haa ititu, nageenya haa ititu, misoomni haa dimbiliqu, nageenya haa ititu, misoomni haa dimbiliqu. Fayyaa isinii haa kennu, dhukkuba qilee isinirraa haa qabu, diina waraana isinirraa haa qabu, dhukkuba qilee isinirraa haa qabu, diina waraana isinirraa haa qabu. Nagaa. Nawuf kalcha, hayyee waaqa humaa ganna gurraacha bacaqee gannaa nu baastee booqaa birraa bara haaraat nu ceesiftee barri kun bara nagaa haa ta'u. Bara jireenya guutuu haa ta'u, bara badhaadhinaa haa ta'u, bara kan dhabitti argatu haa ta'u. Caffeen kun immoo warra abbaa milkiiti, warra yeroo waggaa 5 keessatti aadaa Oromoo mana murtii aadaa Oromoo mirkaneessee aadaa Oromoo sirna gadaa mana barumsaa keessa galchee Oromoon araa kiiloo galeedha bara kanadha warra milkiiti warri caffeen kun caffee nagaa haa ta'u.
caffeen kun caffee nagaa haa ta'u barri quufaaf gabbina haa ta'u akkasuma immoo akkuma isaan kun warra abbaa carraa ta'an immoo warri dhufanis immoo warra biyya isaanii ijaaran warra biyya isaanii dadhaban beekumsa qabanii laphee guutuu warra hojjetu haa ta'an horaa bulaa gadaan quufaaf gabbina kan inni hanqisitti guutaa waaqa haa ta'u. Ilteeny haa nagaan nu bulche nagaan nu haa oolchu biyya teenya biyya nagaa nuuf haa godhu caffeen kun abjuu bara dheeraa uummanni Oromoo eeggataa ture kan carraa isarratti gadaa isarratti mijjaa waaqni isa tolchee uummanni Oromoo arraantan ifatti bee waaqa galata caffeen arraantan gaggeeffamu kun caffoota ammaan dura dabran carraa gaarii waaqni waan isaa kenneefi haa galatooman caffeen kun ammoo deeggaraa caffee haarawaa kan ta'u akka seera gadaa Oromootti waaqni isaa taasisu gurraan haa galan nuti jennee waaqni haa ja'u abbaa badhaas taadhii roobaa hortaa barii bultaa barii urfoo baaduu baada nagaa maatiin burduuq waatiin burduuq yoo waaq jee hora bulaa nagarra gala. nuuf oolcha rabbiin nagaa nu bulche nagaa nu haa oolchu qayyeen Oromoo nagaa haa taatu caffeen tun caffee irratti milkoofne galatoomaa jechuu ni barbaanna ka waa hedduu keessatti arganne ka afaan keennan gadaan teenna miila lamaan akka gadi dhaabattu warra godhe waan taataniif barri keessan qormaata guddaallee qabaatu injifannoo guddaa isa keessatti ka galmeessine waan ta'eef galatoomaa bakka jirtanitti ammas aadaa Oromootti caffeen duraa caffee duubaa deeggartii warra dhufu haaraa kana deeggaruu akkaataa itti hojjetan barsiisuun isin bira haa jiraattu gadaan roobaa gabbina nuu haa taatu qayyeen Oromoo nagaa haa taatu nagaa rabbi nuu haa itichu tokkummaa rabbi nuu haa kennu garaagarummaa nurraa haa balleessu nama wal dhaga'u rabbi nuu haa godhu nama wal faana deemu rabbi nuu haa godhu barri maraa bara milkii kennaa haa ta'u injifannoon kan itti argannu rabbi nuu haa godhu galatoomaa gadaan roobaaf gabbin. Waaqa nu nageessi diqqaa nu nageessi bara nu nageessi barii nu nageessi caffee nagaa waaqa nu godhu bara misaa nu godhu bara mirgaa nu godhu Itoophiyaa nageessi Oromiyaa nageessi horaa bulaa deebana badhaadha banqaana gadaa roobaa gabbin. Mootii gadaa baay'ee galateeffannaa. Guddaa galatoomaa. Kanatti aansuun kabajamtuu aadde Loomii Badhoo afyaa'ii caffee mootummaa naannoo Oromiyaa kabajamaa caffee kanaaf haasaa gabaabaa taasisuun yaa'ii xumuraa waggaa 6ffaa bara hojii caffee 5ffaa akka eegalsiisan kabajaan gara waltajjiitti affeeraa galatoomaa. Please. kabajamoo obbo Shimallis Abdiisaa pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa kabajamoo obbo Gazaalii Abbaa Simaal pirezidaantii mana murtii waliigala Oromiyaa kabajamtoota miseensota caaffee Oromiyaa kabajamtoota hirmaattota yaa'ii xumuraa caaffee Oromiyaa fi keessummoota keenya jalqaba irratti kabajamtoota miseensota caaffee bara hojii caaffee 5ffaa yaa'ii xumuraa fi sirna gaggeessaa kanarratti argamtan hundaan baga jala bultii ayyaana masqalaa fi ayyaana irreechaatiin isin ga'e baga nagaan dhuftan anaa dhufu. Barri hojii caaffee 5ffaa adda durummaan bara jijjiiramni hedduun naannoo fi biyyaa itti taasifamee fi abbaan biyyummaa uummata keenyaa itti mirkanaa'e waan ta'eef seenaa hundeeffama caaffee keessatti iddoo addaa kan qabuu fi bara baraaf kan yaadatamudha. Kanaaf qaama seenaa kanaa waan taaneef irra deebiidhaan hundi kan keenya baga gammanne baga ittiin nu ga'e jechuun barbaada. Caaffeen bara hojii 5ffaa kun turtii isaa waggoottan 6 darbanii keessatti ergamoota caaffee milkeessuun imaanaa heeraa fi uummataan kennameef hubachuun bahachuun sochii taasisaa tureen
injifannoowwan adda addaatiin dabalamee fi cululuqaa har'a irra gaheetii jira. Miseensotni caffee har'a kabajaan gaggeeffamtan muuxannoo waggoottan darban horattan fayyadamuun lafa jirtanitti uummata keessan tajaajiluu akka itti fuftan dhaamsa koo dabarsaa yeroo hojii gaarii akkasiniif ta'u carraa kanaan hawwiin qabu irra deebi'uudhaan ibsuun barbaada. Yaa'iin xumuraa kun wixineewwan labsii adda addaa dhihaatan irratti kan mari'atuu fi kan mirkaneessu akka ta'es ni eegama. Dabalataanis sirni beekamtii kennuu qophaa'e sagantaa kanaan kan raawwatamu ta'a. Dhumarrattis akkaataa heeraaf seeran taa'een baay'inni miseensota caffee yaa'ii kanarratti argamuu qabanii yaa'ii keenya gaggeessuu kan nu dandeessan waan ta'eef yaa'iin xumuraa bara hojii caffee 5ffaa waggaa 6ffaa kun ifaan banamuusaa ibsuun barbaada. Galatoomaa, horaa bulaa. Fulbaana 15 bara 2014 ajandaalee yaa'ii keenya xumuraatiif qabamaniin dhiyeessuuf yaalaa. Haaluma kanaan ajandaan tokkoffaan ajandaa kabajamaa caffeen kun irratti mari'achuun kan mirkaneessu tartiibaan inni dhiyeessa. Haaluma kanaan ajandaaleen dhiyaatan tokkoffaan ajandaalee yaa'ii xumuraa waggaa 6ffaa bara hojii caffee 5ffaa irratti mari'achuun mirkaneessu. Lammaffaan qaboo yaa'ii idilee 14ffaa waggaa 6ffaa bara hojii caffee 5ffaa irratti mari'achuun mirkaneessu. Sadaffaan wixinee labsii qaamolee raawwachiiftuu mootummaa naannoo Oromiyaa irra deebi'uudhaan gurmeessuu aangoo fi hojii isaanii murteessuuf ba'e labsii lakkoofsa 199 muraa 2008 fooyyessuuf ba'e irratti mari'achuun mirkaneessu. Arfaffaan wixinee labsii gurmaa'ina hojmaata naamusa miseensota caffee fi sirna walgahii caffee mootummaa naannoo Oromiyaa irra deebi'uun murteessuuf ba'e labsii lakkoofsa 201 muraa 2009 fooyyessuuf qophaa'e irratti mari'achuun mirkaneessu. Shanaffaan qaboo yaa'ii xumuraa waggaa 6ffaa bara hojii caffee 5ffaa mirkaneessuu ta'a. Bu'uuruma kanaan kabajamaa miseensi caffee ajandaalee dhiyaatan irratti gaaffii yookaan yaada yoo qabaateef carraan isinii kenna. Ajandaalee dhiyaatan irratti namni gaaffii qabu carraa fudhachuu dandeessu. Toora kanarraa. As gidduurraa. Garanarraa. Hayyee harki natti mul'atu waan ta'eefis ajandaalee dhiyaatan irratti akkaataa hojmaata fi seera jiruutiin gara sagalee kennisiisuutiin deema. Sagalee deeggarsaa. Warri sagalee lakkooftan iddoo keessan qabadhu.
dhibba tokkoof 52 dhibba tokkoof 43 dhibba tokkoof 51 Sagalee mormii. sagalee mormiin jiru Miseensi sagaleen laan. miseensi sagalee laanneen jiru Hayyee akkaataa sagalee kennameetiin sagalee 452 sagaleen mormiin jiru miseensi sagaleen kennineen jiru kanaaf sagalee guutuudhaan ajandaan guyyaa har'aatiif qabanne mirkanaa'etii jira. Ittaansuudhaan ajandaa lammaffaan dhiyeessaa. Ajandaan lammaffaan kabajamaa caffee kanaaf dhiyaate qaboo yaa'ii idilee 14ffaa waggaa 6ffaa bara hojii caffee 5ffaa kabajamaa caffee kanaaf ajandaalee dhiyaatanii irratti mari'achaa ture irratti qaboo yaa'ii qabatamee dhiyeessuudhaan irratti mari'achuun raggaasuu ta'a. Kanaaf qaboo yaa'ichaa irratti fuulan yaada yookaan dhimmootni fooyya'uu qaban yoo jiraatan akka dhiyaataniif fuula tokko haga 24 irratti jalqaba irratti carraan isinii kennaa wanti fooyya'uu qabu yoo jiraateef. Garanarraa. Gidduu kanarraa. Kabajamoo Haajii achi jirtan. Wanni fooyya'uu qabaatu jedhee kan laaluu hin qabu qaboo yaa'ii idilee 14ffaa keessatti awwala irratti fuula 13ffaa awwala irratti kan jiru aanaa shirkaa ganda 12 keessaa abbaa warraa ganda tokkotti 1,000 rakkoo hamaa misoomaa irra jira kan jedhee gaafsan taree abbaa warraa 1,000 bichaan tare rakkoo hamaa misoomaa irra jiran jedhamee wanni sun katare 12,000tti fooyya'uu qaba jedheeti akka ani ilaalutti akka haqaatitti illee akkas na fakkaatee galatooma kanumaani kasi fooyya'uu qaba jedhu. Hayyee galatoomaa garanarraa. Hayyee harkinatti mul'atu kan jalqabaa kabajamaa miseensi caffee kaasan sagalee guyyaa sana waraabame wajjin wal bira qabamee kan sirraa'u ta'a. Kan itti aantu dabarraa fuula 24 haga fuula dhumaa yookaan fuula 42ffaa irratti wanti fooyya'u yoo jiraateef. Garanarraa. As gidduu kan garana warri jirtan. Hayyee harkinatti mul'atu kan amma ka'e sagalee waraabameen wal bira qabamee ilaalamee kan sirraatu ta'e gara sagalee kennisiisuutiin deema. Kanaaf sagalee deeggarsaa. dhibba tokkoof 53 dhibba tokkoof 43 dhibba tokkoof 51 Sagalee mormii. sagalee mormiin jiru Miseensi sagalee laan. miseensi sagalee laanneen jiru
Hayyee akkaataa sagalee kennameetiin sagalee deeggarsaa 453 sagalee mormiin jiru miseensi sagaleen kennine hin jiru. Kanaaf ajandaan inni kunis yookaan qaboo yaa'ii idilee 14ffaa sagalee guutuudhaan mirkanaa'ee jira. Kan itti aanu ajandaa sadaffaadha. Ajandaan sadaffaan kan keenya ajandaa arfaffaa irratti mari'achuun mirkaneessuu ta'a. Innis wixinee labsii qaamolee raawwachiiftuu mootummaa naannoo Oromiyaa irra deebi'uun gurmeessuuf aangoo fi gahee hojii isaanii murteessuudhaaf bahe labsii lakkoofsa 199 muraa 2008 fooyyessuuf bahe irratti mari'achuun mirkaneessuu ta'a. Haaluma kanaan dhiyeessitootni wixinee labsichaa dura taa'aa koree dhaabbii dhimma bulchiinsaaf seeraa caffee kabajamoo obbo Isaa Boruu, itti gaafatamaa waajjira pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa kabajamoo obbo Geetuu Wayyeessaa, hoogganaa biiroo pabliik sarviisiif misooma qabeenya namaa kabajamoo obbo Namarraa Bulii fi hubachiistotni biraa yoo jiraatan gara waltajjiitti dhufuudhaan kabajamaa miseensa caffeetiif ibsa akka laatanii affeera. Obbo Sultaan Abbaa Alangaa waliigalaarraa yoo as jiraattan garana kultaa. kabajamoo obbo Tasfaayee Tuffaa. Galatuma kabajamoo Faayii fulbaana 15 bara 2014 gabaasaa fi yaada murtii lakkoofsa 2014 wixinii labsii gurmaa'ina qaama raawwachiisaa hundeessuudhaaf bahe ilaalchisee yaada murtii koree dhaabbii dhimma misooma qabeenya namaa fi koree dhaabbii dhimma bulchiinsaaf seeraa dhiyaate. Akkaataa labsii gurmaa'ina hojmaata naamusa miseensota fi sirna walgahii caffee mootummaa naannoo Oromiyaa irra deebiidhaan murteessuuf bahe lakkoofsa 201 keewwata 26 muraa 5 akkasumas dambii akkaataa gurmaa'ina hojmaata naamusa miseensotaa fi sirna walgahii caffee mootummaa naannoo Oromiyaa murteessuuf bahe lakkoofsa 3/2001 keewwata 38 muraa 2tiin wixinii labsii gurmaa'ina qaama raawwachiisaa irra deebiidhaan hundeessuuf bahe irratti koreen qindeessituu caffee walgahii gaafa guyyaa 10 Duwwaa 2014 taa'een qabiyyee waliigalaa wixinee akka dhiyaatu gara koree dhaabbii dhimma misooma qabeenya namaa fi koree dhaabbii dhimma bulchiinsaaf seeraa caffee Oromiyaatti qajeelchee ture. miseensota koree lamaaniin ilaaluudhaan bakka hubachiistonni biiroo pabliik sarviisii fi misooma qabeenya namaa fi abbaa alangaa waliigalaa jiranitti wixineen kun xiinxalameera. Lama 2014 gorsitoota seeraa waajjira caffee Oromiyaa fi hubachiistota wixinichaa wajjin ta'uudhaan yaadotaa fi marii bal'aa taasiseen wixinichi gadi fageenyaan ilaalee sirreeffama yaadaa fi teeknikaa barbaachisu hunda erga taasiseen booda gabaasaa fi yaada murtii koree qindeessituu caffeedhaaf dhiyeessee jira. Koreen qindeessituu caffee walgahii gaafa guyyaa 13 Duwwaa 2014 gaggeesseen wixinicha irratti dubbisa lammaffaa erga taasiseen booda wixinicha caffeetti dhiyaatee akka ragga'u murteessee jira. Bu'aa qorannoo irraa ga'umsaa fi bu'a qabeessummaa gurmaa'ina qaama raawwachiisaa naannoo Oromiyaa duraan ture irratti baatii 3 oliif gaggeeffamaa tureen
sadarkaa ga'umsaa fi bu'a qabeessummaa manneen hojii mootummaa naannichaa karaa saayinsawaa ta'een adda ba'ee akka dhiyaatu ta'uusaa rakkoowwan gama gurmaa'insa mootummaa hooggansa qabeenya humna namaa itti fayyadama baajata mootummaa raawwii karoora mootummaa fi kenniinsa tajaajilaa irratti xiyyeeffate kan gaggeeffameen baajatni mootummaa ramadu yeroodhaa yerootti dabalaa deemus fedhii misooma hawaasa keenyaa yeroodhaa gara yerootti dabalaa dhufe karaa guutuu ta'een deebisuu irratti hanqina qabaachuu isaa qorannoo taasifame irratti hubachuun danda'ameera. Rakkoowwan armaan olitti ibsaman bu'uura godhachuudhaan tajaajila si'oomina qabu qulqulluu ta'e leecaaloo qusatuu fi fedhii uummataa guutuu danda'u mirkaneessuuf ga'umsa qaama raawwachiisaa mootummaa bifa saayinsawaa ta'een qoratamee kan dhiyaate mariiwwan adda addaa sadarkaa hundatti erga taasifamee fi yaadaan gabbatee booda murtoof akka dhiyaatu ta'ee jira. Wixinichi ragga'ee hojiirra yoo oole faayidaan inni hawaasa keenyaaf qabu tokkoffaa qaamoleen raawwachiisaa mootummaa naannichaa sadarkaa imaammata tarsiimoo fi karoora imala badhaadhinaa mootummaan baafate karaa bu'a qabeessa ta'een galmaan ga'uu ni dandeessisa. Lammaffaa gurmaa'ina qaama raawwachiisaa mootummaa naannichaa haala tarsiimawaa fi qindoomina qabuun fedhii uummataa yerootti dabalaa deemu karaa deebisuu danda'uun guddina yeroon barbaadu ni fida jedhamee amanama. Sadaffaan rakkoowwan walirra bu'iinsa walitti bu'iinsaa fi iftoomina dhabuu aangoo fi hojii manneen hojii mootummaa labsii hojiirra tureen keessatti mul'atu ni fura. Arfaffaa kenniinsa tajaajila si'oomina saffisa qulqullina qabuu fi qaqqabamaa ta'een diriirsuun itti quufinsaa fi amantaan uummanni mootummaa irratti qabu ni dabala. Shanaffaa hooggansi qabeenya namaa leecaaloon naannichaa haala tarsiimawaa ta'een hoogganuun bu'aa barbaadamu ni fida jedhamee eegama. Yaada murtii koree wixinichi sadarkaa keessa darbuu qabu hunda keessa darbee kan dhiyaate waan ta'eef kabajamtoonni miseensonni caffee wixinicha kana irratti keeyyataan marii bal'aa erga taasiseen booda akka raggaasisu kabaja guddaan ni gaafadha. Ittaansuudhaan hubachiistonni wixinichaa dhimmoottan gurguddoo wixinichaa irratti ibsa gabaabaa akka kennan kabajamoo fayaa'iin carraa akka naa kennaniif kabaja guddaanan gaafadha. Koree dhaabbii dhimma misooma qabeenya namaa galatooma. Hayyee itti fufaa kabajamoo. Galatooma kabajamoo fayyaa'ii akkasumas kabajamtoota miseensota caffee. Akkuma kabajamoon koree dhaabbii ibsuudhaaf yaalan mootummaan naannoo Oromiyaa yeroo adda addaatti gurmaa'insa adda addaatiin gurmaa'ee fedhii fi faayidaa uummata keenya milkeessuudhaaf hojii bal'aa hojjechaa ture. Haaluma kanaan bara kanas biiroon Public Service fi misooma qabeenya namaa Oromiyaa akkasumas koreewwan dhimmi isaan ilaallatu qorannoo yeroo dheeraa fudhate jechuun hin danda'ama. Ergi geggeessine booda labsii qaama raawwachiiftuu aangoof ga'ee qaama raawwachiiftuu mootummaa naannoo keenyaa murteessuudhaaf ba'e 213 muraa 2011 irra deebiidhaan ilaaluun akka barbaachisu qorannaan isaa ifatti kan agarsiise jechuudha. Keessattuu dhimmooti gurguddaan qorannaa kanaaf ka'umsa ta'an akka sila ifuudhaaf yaalee bara kana mootummaan naannoo keenyaa karoora waggaa 10 qopheeffatee jira. Karoorri waggaa 10 kun qabiyyeen isaa guddaadha. Hawaasa keenya waliigalaa keessattis abdii guddaa kan horedha. Keessattuu hiyyummaa naannoo keenya keessa jiru hir'isuudhaan badhaadhina waloo mirkaneessuudhaaf hojii dhabdummaa hamma danda'amaa ta'etti hir'isuudhaan akka waliigalaatti rakkoon dinagdeef hawaasummaa naannoo keenya keessa jiru sadarkaa fooyyee qabuun akka fooyya'u karoorri badhaadhinaa waggaa 10 kan agarsiisu. Kanaaf karoora badhaadhinaa keenya waggaa 10 milkeessuudhaaf gurmaa'insa akkamii qabaachuun nurra jira kan jedhu sirriitti qorannaan gahaa ta'e ergi geggeeffame booda akkamitti mootummaan naannoo keenyaa waggoottan 5 taananiif gurmaa'ee hojjechuu qaba kan jedhu sirriitti ilaaluudhaaf yaalii godhameera jechuudha. Keessattuu qorannaa keenya keessatti dhimmoota gurguddaan adda ba'an keessaa tokkoffaa waa'een walirra bu'insaa fi walitti bu'insii aangoo manneen hojii mootummaa naannoo gidduu jiru akkasumas aangoon manneen hojiitiif kennamee aangoo
seeraan kennameef sirriitti hubachuu dhabuudhaan dhimmooti wal qabatan kana duwwaatu hin ta'in manneen hojii naannoo keenya walitti qindoomanii akkamittiin bu'aa olaanaa yeroo gabaabaa keessatti uummata keenyaaf fiduu dandeessisu kan jedhu irratti yeroo laallu rakkoowwan adda addaa adda bahanii jiru jechuudha. Keessattuu qorannaa keenyaan kan ilaallee koreen kun kan adda baasee dhimmoota gurguddoo yookiin ishuuwwan gurguddoo gara 41 ta'an manneen hojii mootummaa 34 ta'an keessatti yookiin walirra bu'uu yookiin walitti bu'uu yookiin immoo qindoominaan hojjechuudhaa fi aangoo kennameef iftoominaan hubatanii hojiirra oolchuu irratti rakkoo gurguddaan akka jiru sirriitti adda bahee jira jechuudha. Kanaaf rakkoolee adda bahan kanaaf yaadi furmaataa maaltu ta'uu danda'a kan jedhu sirriitti ergi adda bahee booda mootummaan naannoo keenyaa waggoota 5 ittaanan akkamittiin gurmaa'ee keessattuu ga'umsaa fi bu'a qabeessummaa mootummaa naannichaa akkamitti dabaluu dandeenya. Karoorri akka waliigalaatti qabanne karoora guddaadha. Karoora guddaa kana galmaan ga'uudhaaf humni namaa keenya karaa ga'umsa qabu ijaaramuu danda'utu irra jiraata. Manneen hojii keenya giddugaleessa tokkorraa wal hubatanii hojjechuu danda'utu isaanirra jiraata. Karaa biraa rakkoo walirra bu'insaa fi walitti bu'insaa kun hamma danda'ama ta'etti hiikamuu danda'uu qaba. Inni biraan mootummaan naannoo keenyaa humni raawwachiistummaan karoora kana uummata keenyaaf waadaa akka waliigalaatti gale kana raawwachuudhaaf humna guutuu qabaachuu danda'utu irra jiraata. Isa duwwaa miti yaa'iinsi hojii manneen hojii mootummaa keessa jiru hamma danda'amaa ta'etti karaa dheeraa utuu hin deemin uummati keenya tajaajila gahaa akkamitti argachuu danda'a. Hojiin tokko bakka tokkotti jalqabee bakka 2-3tti akkamittiin yeroo gabaabaa keessatti xumuramuu danda'a kan jedhu sirriitti ilaaluudhaaf yaalii godhameera. Karaa biraa qabeenyi qabnu qabeenya murtaa'aadha. Qabeenya murtaa'aa kana akkamitti sadarkaa olaanaadhaan qabeenya mootummaa yookiin risoorsii mootummaan hamma ta'e qabu yeroo gabaabaa keessatti karaa bu'a qabeessa ta'een fayyadamuudhaan fedhiidhaaf faayidaa uummata keenyaa galmaan ga'uu dandeenya kan jedhu sirriitti qorannaan kan agarsiise. Qorannaa sanarraa ka'ee gurmaa'insi mootummaa naannoo Oromiyaa waggoottan 5 ittaanan dhufan keessatti dhimmooti sirraan akkuma jirutti ta'e maal fakkaachuu qaba kan jedhu koreen keenya sirriitti ilaalee dhiyeessee jira. Keessattuu gurmaa'insi kun hojiirra yoo oole karaa tokkoon gurmaa'insi haaraan ammatti haala qabatamaa ammarra jirruun barbaachisu isaan kam akka ta'e sirriitti qorannaadhaan adda bahee jira. Karaa biraa rakkooleen gurguddaan adda ba'an kanaaf furmaatii taa'ee jira. Inni biraan maqeeffamni manneen hojii akka hundi keenya beeknu ammaan dura karaa adda addaatiin yaaliin yoo godhame irree manni hojii tokko maqaansaa akka waliigalaatti ergamasaa agarsiisuu danda'utu irra jiraata. Kana wajjiniin wal qabatee manneen hojii keenya biiroo maaliif akka jedhaman, manneen hojii keenya koomishinii maaliif akka jedhaman, abbaa taayitaa jedhamanii maaliif akka moggaafaman, instituutii waajjira giddugala jedhamanii maaliif akka moggaafaman sirriitti karaa qorannaa irratti hundaa'e adda ba'ee ammaan booda maqaan manneen hojii mootummaa naannoo keenyaa fi ergami isaanii wal fakkaachuun baay'ee barbaachisaa akka ta'e sirriitti ilaalamee qorannaan keenya hundeerraa rakkoo kana siikuudhaaf yaalii godhee jira jechuudha. Akka waliigalaatti rakkoowwan gurmaa'insi kun hojiirra yoo oolan dhimmoota sila jenne irratti dabalataan mootummaan naannoo keenyaa qabeenyaa fi humna qabu iddoo tokkotti qindeessee yeroo gabaabaa keessatti gaaffiiwwan uummata keenyaa keessattuu filannoo marsaa ja'affaa booda uummata keenyaaf waadaa seenaa jirru galmaan ga'uudhaa fi humna cimaadhaa fi akka waliigalaatti fookasdi ta'ee uummata tajaajiluu akka danda'uu fi carraa guddaa waan kennuuf manni maree yookiin caffeen kun gurmaa'insa bifa haaraadhaan dhiyaate kana ilaalee akka nu mirkaneessu kabajaan gaafachuun barbaada. Galatooma. Hayyee galatooma. Kanatti aansuudhaan kabajamaa miseensi caffee wixinee labsii dhiyaate irratti akkuma hundi keenya yaadannu guyyaa kaleessaa waltajjii waliigalaa irratti barbaachisummaa isaatii fi qabiyyee isaa irratti gadi fageenyaan pireezentaashiniin isinii dhiyaatee ture. Sanirraa ka'uudhaan gaaffiin asitti kaasaa turtan jira. Kana qofa osoo hin taane tuutanis deebitanii mari'attanii jirtanii achittis gaaffiiwwan ka'an jiranii isaan sunniin akka eeggamanitti ta'anii ammas dabalataan dhimmootni bifa gaaffiitiin yaadatiin ka'an jiraannan carraan isinii kennaa carraa fudhachuu dandeessanii toora kanarraa. Kabajamoo tokko
lama isin eeyyin sadan keessan asi sadan keessan itti fufaatiin ilaallaka. Ayyee galatooma kabajamoo afiyaayi ani gurmaa'insa qaamolee raawwachiisaatiin dhimma wal qabatu hubachiistotni wixinichaa yaadicha kaasaneerani kaleessas tuutaani laalaa turreerra angaruu akka walii galaatti galateeffadhu malee bira darbuu kan barbaanne tokko waajirri milishaa dabalataan kan kaleessa laalaa turre keessatti hundaa'uun isaa waajirri sun dabalamuun isaa dhimma nageenyaa dabalate milishaa abbummaan qindeessuu dabalate ani waan gaarii godhamee waan jedhu kana kaasuu barbaada. Kanatti aansee akka gaaffiit kan kaasuu barbaadu dhimma caasaa sadarkaa gandaa of dandeessisuun dhimma wal qabatu. Karoora imala badhaadhinnaa jennu kana mirkaneessuudhaaf sadarkaa dakaatti caasaa gandaa of dandeessisuun loojistikii hin ta'imo. Gubbaa tanatti wanni baay'een sadarkaa naannoo fudhan iddoo garaagaraa yoo fudhanne godina mataasaa yoo fudhanne hujii iddoo inni itti lafa qabatu sadarkaa gandaati jechuudha. Hujii iddoo inni lafa itti qabatu. Karoora waggaa 10 ta'imo dhimmoota biraa kenna tajaajila dabalatee uummatatti dhiyaatanii tajaajiluu wal qabate ancaaseffaan sadarkaa gandaatitti maaliif of hin dandeenye kaayedhu kana amma sadarkaa sanatti maaliidha wixinee labsii kana keessa akka taa'e dhuguma faayidaa uummataatiif fedhii uummataa guunna taanaani qorannicha kana keessatti akkamitti ilaalamee waan wanni jedhamu kun ifatti deebii argatuu qaba. Fedhii faayidaa uummataa guunna teenaa hojiin kan raawwatamu daka gadiitti gandatti kan raawwatamu quuqamnee qorannicha kana qorannee irra taanaani ani dhimmi kun dhimma fala argachuu qaba jedhee sadarkaa kanatti kaasuu barbaada. Akka lammaffaatti kaasu ani yeroo darbe bilchinna wixinichaa bilchinna qorannooti wal qabatee otoo yaaditti kennamee kaayedhu tokko qaba. Nuutunti caffuma kana keessa teennee yeroo darbe kan labsine tokko waajirri dhimma dubartoota daa'imman dargaggoota gaafas caffeen kun maal jedhaa turre dargaggoon garana deebi'uu hin qabu kaayedhu kana laalaa turre jechuudha. Yeroo ammaa kana amma sirriidha wanni godhame sirriidha gaafas maal waan ta'eef godhamee waan jedhu kana qabama gaafas maal waan ta'ee godhamee amma bu'aan isaa faayidaan isaa sadarkaa sanitti ilaallamee ka'ee bu'aa buufamuu dhabee garana deebi'ee moo dhimmi jedhu kun adoo yaaditti kenname ka'edhu kana kaasuu barbaada. Kan biraa kaasuu barbaadu amma sektoroonni yeroo dachaanu qabeenyi nu qabnu xiqqaadha leecaloon nu qabnu xiqqaadha inni suni gara gadiitti bu'aa jedhamaa ture kanaan dura yeroo sekteriillee dacha'e. Wanni gadi bu'es hin jiru jechuudha. Wanni gadi bu'e. Amma sektoroonni yeroo dacha'u qabeenyi jiru konkolaataa ta'emo dhimmoonni garaagaraa dakasanii hojii hojjetama waan ta'eef sekterri dacha'us qabeenya jiruuf leecaloo jiru fudhateetuma dacha'a malee gara gadiitti jecharra darbee kan gadi bu'e tokkollee hin jiru waan ta'eef dhimmi kun dhimma xiyyeeffannaa barbaadu akka yaadaatti amma kaastaneerta waan ta'eef dhimma xiyyeeffannaa barbaadu ka'edhu kana kaasaa kan biraa waajirri amma kaleessas kaanyeerra akka yaadaatti dhimmi dabalamee hubachiistonni itti kennuu qaban jedhee yaadu qonna jalatti amma beelladi deebi'eera. Beellada amma qonna jechuun kaasaatiin beelladaa fi midhaan kaayedhu kun jira haa ta'uuti garuu beellada qofa otoo hin taane bu'aan beelladaa jira kanniis as jala jira horsiisi lukkuu wanti garaagaraa as jala jira fayyaan horii as jala jira dhimmi kun akkamitti waan jedhu kana doo ibsi dabalataa itti kenname waan jedhu kana kaasuu barbaada kun jallisiirrallee yaadi kennamuu qaba kaleessa maqeeffame keessatti jallisii fi horsiisee bulaa'edha. Extensioniin jallisii akka jiruun qonna jala hafee dhimmi ijaarsaa wal qabatu irraa ba'aa jedhama. Dinagdee keenya saffisiisuudhaaf yeroo amma baay'ee olaantummaadhaan fudhatamuu yeroo fudhatama jiruuf inisheetivii haaraadha jedhameetti deemamaa jiru jallisiidha. Waajirri kun maaliif of hin dandeenye? Waajirri jallisii kophaatti of danda'ee maaliif hin hundoofne kaayedhu kun yaadi dabalataa osoo itti kenname waan jedhu kana kaasuu barbaada dhumarratti kakaasu. Dhimma amma hoggansaa wal qabatu. Hoggansaa wal qabate sektoroonni amma jiran kunu jechuudha. Manni marii kaabinee sadarkaa aanaatti 22 jedhameera. Sektoroonni jiran kun
itti aanaa maaliif horatamnee ka'edhu kana kaasa. Kana makaasa. Sadarkaa gandaatti, sadarkaa aanaatti hoggansi 22 ganda 34 fi ganda 38 aanaan qabu achi oli ka qabu deeggarsa nama meeqa kennaa ganda meeqa dhaqqaba hoggansi kun. Rakkoo hawaasummaa garaagaraa jiraachuu dandeetti. Hogganaan gaafa dirree ramadame kenna tajaajilaatiin wal qabatee naannoo sanitti inta aanaa yoo hin jirre ta'e rakkisaa waan ta'eef dhimmoonni kun osoo laallamee waan jedhu kana kaasuu barbaadeeti ulfaadha. Galatooma kabajamoo fuuldura jirtan dhimmoota ka'an osoo irra hin deebiin gaggabaabsitaniif. Galatooma kabajamoo hafaayii carraa nuu kennitaniif egaa akkuma amma waltajjii irrattis nu dhiyaate darbeettis guyyaa kaleessaa irratti mari'anneetiin barbaachisummaan gurmaa'insa haaraa kana irra deebi'anii ilaaluu maal akka ta'e ifatti kaa'ameera. Jalqabarraa kaasee dhimmi guddaan fi ijoon asirratti barbaachiseef haala amma keessa jiru kana jijjiirama amma keessa jiru kana gurmaa'insa baachuu danda'u uumuun murteessaa fi barbaachisaa ta'uusaa laalleerra. Karaa biraatiin walitti bu'iitii maandeetiitii fi walirra bu'iitii maandeetii kanallee hiikuudhaaf waan gaariidha waan jedhu sana qabna. Dhimmichi karaa qorannoo irratti hundaa'een dhiyaachuu isaatis akka ciminaatitti ilaaluun hin danda'ama. Karaa biraatiin seektoroonni tokko tokko rakkoo uummataa hiikuudhaaf barbaachisaa ta'an as keessatti ilaalamuun isaanii gurmaa'insa sadarkaa gandaatti abbummaadhaan labsii kana keessatti kaa'amuusaa gaafii uummataa kenna tajaajilaa gajjallaatti deebi'uu qaba sana hin deebisa yaada jedhu qabna. Egaa akkuma labsii keessattis kaa'ameen bal'inaa fi haala jijjiiramaa ilaalamee sadarkaa gandaattis gurmaa'insi kun babal'achaa deemu akka qabu wanni agarsiisu jira. Kuni kanaan taa'ee teeknikaal paartii irratti gaafiiwwan tokko nan qaba. Gaafiin ani achirratti qabu naannoo moggaasa seektaraati irratti sadarkaa naannoo irratti sadarkaa godina irratti sadarkaa aanaa irratti maqaan bakka gargar ta'etti waamametu jira waan ta'eef sadarkaa naannoo irratti misooma naannoo daldalaatti daldalaa fi misooma gabaa jedha. Godina irras daldalaa fi misooma gabaa jedha. Aanaa irra dhaqee itti waamni isaa misooma daldalaaf gabaa jedha. So dhimmichi kun garaagarummaa seektaraa fida maqaa seektaraa fidamoo seektara addaati kan jedhu kun yoo kan sirratu ta'e teeknikaal paartii isaa sirrachuu qaba waan jedhu kaasuun barbaada. Karaa biraatiin dhimmi walitti deebi'uu seektarootaa wajjin wal qabatee moggaasni naannoo amma gara duubatti irraa iske jallisii fi horsiisee bulaa walitti fiduun rakkoo naannoo kana jiru hiikuudhaaf yaadamee ta'uu danda'a. Garuu amaloonni seektaroota kanaa wal fakkaatu akkamitti ilaalamee wanni jedhu oduu ibsi bal'aan irratti kennamee gaariidha. Keessattuyyuu dhimma kanarratti karaa bal'ina uummatnis mariin irratti gaggeeffameera. Iddoo seektarri bakka horsiisee bulaan hin jirretti seektarri kun yoo hundeeffame moggaasni maqaa kanaa ittiin waamamullee maal ta'uu danda'a karaa jedhuutiin marii irrattis wanni ka'ee jira waan ta'eef akkamitti ilaalamee kan jedhu. Jallisiidhuma jalatti immoo naannoo konistiraakshanii fi ijaarsa jallisiitti irratti seektara kanaaf kennee ekstenshinii isaati immoo qonnaaf kenneera. Ammas kenna tajaajila irratti rakkoon fiduu naannoon kun aangoon isaa tokko iddoo biraa dhaqee kuni karaa kana dhufuunsaa akkamitti ilaalamee waan jedhu osoo yaan irratti kennamee waan jedhu kaasuu barbaadeni. Karaa biraatiin dhimma hojii walootti irratti ifatti taa'uusaa gaarii ta'ee hojii waloo keessatti dhimmoonni tokko tokko otoo dabalanii gaafii jedhullee yaada jedhullee qaba. Akka gaariitti dhimmoonni kaanii dhukkuba HIV AIDS ittisuu irratti seektaroonni hundi irratti hojjetuu qaba gaafiin jedhu ka'eera. Yaa'ii wanni keessattis tuqameera. Dabalataan garuu dhimmi haala yeroo ammaa kana rakkoo guddaa ta'ee jiru koovidii hojii waan wal qabatu seektara hundaatti akka hojii waloo tokkotti odoo kenname gaariin ta'uu kan jedhu akka yaada tokkotti kaasuu barbaada. Karaa biraatiin dhimmoota maanguddoota warra sooran dhabanillee naannoo kana seektar hunduratti hojjechuu dhimma qabu waan ta'eef dhimmi naannoo kanarrattis ilaalamuu qabu odoo hojii waloo keessatti yookiin cross cutting issue jedhamee kaa'ame keessatti osoo dabalamuu danda'e gaariin ta'uu jedhu kaasuu barbaadeetini waan dhaggeeffataniif galatoomaa xumureera. Kabajamoo. Galatooma kabajamoo afyaa'ii. Egaa gurmaa'insi mootummaan yeroo adda addaa haala mijaa'aa fi akkaataa hojiidhaaf mijaa'uu qabutti akkaataa baajata mootummaa qusatutti irra deebi'ee gurmeessuun wannuma jiru waan gaariidha. Maaliif keessumaayuu seektaroonni abbaa bulchuu hin qabne
amma iddoo tokko tokkotti argataniiru kun waan gaariidha jaalleewwan na dura kaasanis dubbataniiru ani yaaduma seektara lamaan tokko irratti yaada kennuudhaafi inni duraay abbaa taayitaa geejibaa eejensii geejibaatitti gadi bu'ee jira akkuma biyya kanaatitti geejiba jechuun lafee dugdaa biyya kanaati geejibaan ala geejibni sakandii tokkoof daqiiqaa tokkoof dhaabbate jechuun dinagdeen biyya kanaa bakkeedhuma jirutti dhaabbate jechuudha kun eenyumtuu kan beekudha kanarraa ka'ee abbaan taayitaa geejibaa yeroo ammaa kana hojiiwwan hedduudha kan hojjechaa jiru kun waan ifatti mul'achaa jiru waan dhoksaa miti ani akka nama tokkootti abbaan taayitaa geejibaa kara biirootti guddateedheen eegaa ture yaa ta'uutii garuu abbaa taayitaa geejibaa eejensiitti gadi dhufeera kana wajjin wal qabatee hojii walitti makamaa wayiin uumamuu laata kan jedhu ni shakkii qaba maaliif fuudheet loojistiikii isaa ijaarsa buufata adda addaa daandii jala fideera yeroo ammaa kana olaallee abbaan taayitaa daandiiwwan oromiyaa barreen darban bara darbe kana qofa amma ta'e socho'ee waan baay'ee hojjete malee daandiiwwan baadiyyaa keessatti jiran olaaltan rakkoo guddaa keessa daandiiwwan jiranidha kanaaf ariitii amma abbaan taayitaa geejibaatti deemu kana duubatti deebisuun ta'u buufataalee adda addaa keessumaa buufataalee gurguddaadha bara kana kan eebbifamanii jiru ammas kan hojiirra jiran buufata gurguddaadha waldaalee geejibaa wajjin ta'ee abbaan taayitaa geejibaa hojiin inni hojjechaa jiru hojii guddaadha balaa tiraafikaa ba'aa jiru kana hojii wal qabatee eejensii too gadi siqu xiqqoo seektara kanarratti mirguma seektara kanaatu akkamitti ilaalame akkuma mootummaatittuu geejibni kun akkamitti ilaalamaa jiru kun xiqqoo rakkoo waan ta'eef naannoo kanatti oduu ilaalame jaruma muramee oduu ilaalame walitti makaa ta'a ammas ijaarsa isaa loojistiikii isaa fuudhamee daandii jara galeera hojiiwwan adda addaa eeyyama kennuu fi to'annaawwan adda addaa eejensii geejibaa jala jira seektarri kun lamaan walitti makamee to ammas yeroo dhiyoo keessatti hojiiwwan amma ariifataa jira kun rakkoo keessa galoon jedhu yaada qaban kanaaf kanarraa ka'ee kan laalamurree yoo ta'e kara fuulduraatti oduu ilaalame amma labsiin amma qophaa'e kana keessatti abbaan taayitaa geejibaa iddoodhuma jirutti oduu ture akka yaadattis oduu ilaalame akkuma mootummaattis oduu ilaalame naannoo geejibaa kanatti wal maka walitti makama loojistiikii jedhee ijaarsa jedhee buufata ijaarsaa achi geechee jira abbaan taayitaa geejibaa iddoo kanatti wanni hojii biraas kaayifii jira kanarraa ka'ee rakkoowwan iddoo uumuu danda'a kan jedhu kana yaada qaban kanaaf oduu sirraa'e akkamitti akka ilaalamis xiqqoo egaa akka ogeessa tokkotti ogeeyyan laaluu danda'u kanaaf naannoo kanatti ammas rakkoon achi keessa jiru rakkoo bal'aa waan ta'eef oduu iddoodhuma sanitti ture tokkorraa jalaa fudhanii tokkotti geechuu tokko jalaa fudhanii tokkotti geechuu walitti mammakaa ta'a abbaa dhaba hin arcaatiiwwan barreen darbaniititu uumama arcaatiiwwan kun yoo uumaman ammas dubbiin duubatti deebiti jechuudha kanaaf naannoo kanatti akkamitti ilaalamee hin jedhu kana kaasuun barbaada kan biraa jaalleen kiyya kaaseera jallisii fi horsiisee bulaa iddoo tokkotti fide jallisiin ogummaa qonnaa barbaada keessumaayyuu akka mootummaatitti barreen darban oomishaan of danda'uu qabna jedhamee jallisii irratti hojii guddaadha kan hojjetame ammas kara fuulduraatti hojii guddaatu hojjetamuudha deemaa jira akkuma fakkeenyaaf amma shawaa kibba lixaati shawaa kibba lixaa keessatti waajjira jallisii fi horsiisee bulaa jedhamee too baname horsiisee bulaan naannoo sana hin jiru akkuma shawaattu hin jiru akkasuma dhaangaa wallaggaatti hin jiru bal'inaan hin jiru kanaaf horsiisee bulaanis kan isa laallatu wajjiniin jallisiinis yoo danda'ame ogeessi jallisii hojjetu eessarraa dhufaa qonnarraa dhufa yoo danda'ame yookiin qonna wajjin oduu deeme yookiin immoo seektarri jallisii kun xiyyeeffannoon itti kennamee deemus naannoo sana waan ta'eef of danda'ee biiroo mataa isaa oduu qabaate ogeessa wal qabatee garuu wanni karaan daandii dhaquu qabu ekstenshinii qonnaatii wal qabatee ta'u qonna wajjiniin deemuu qaba yoo danda'ame akkas oduu ta'e kanaaf xiqqoo ani akka hubannoo kiyyaatti waan waliif fakkaanne lamaan tolitti hidhamanatti fakkaata waan waliif fakkaanne lamaan waan walitti hidhaman waan itti fakkaatuuf jallisii fi horsiisee bulaan baay'ee akka oromiyaatitti godinaaleen horsiisee bulaan keessa jiran godinaalee muraasa garuu jallisiin immoo yeroo ammaa kana jallisii waan gurguddaan piroojeektii waan gurguddaan bishaan lafa jalaatti wal qabatee too hojjetamaa jiru piroojeektii waan gurguddaa waan ta'eef naannoo jallisii kanattis jallisiin oduu ofiisaatti of danda'ee deemee baay'ee gaariidha jechuun barbaadetanii carraa naa kennameef galatooma xumureera. Baay'ee galatooma gidduu kanarraa kabajamuu achi jirtan as garanarra dhimma kaan irratti kabajamuu adde Fariyaa
lamaan keessan gaggabaabsatii dhimmootan kaan irratti. Tole galatooma kabajamoo afyaa'ii. Ani wixineen yeroo ammaa kana qoratamee qaamolee beekumsa naannoo misooma humna namaa irratti qabaniin biiroon paabilik serviisiif qabeenya namaa qoratee dhiyeesse baay'ee gaariidha waan jedhu qaba. Qaama qorannoo kana geggeessaa tures galateeffachuun barbaada. Akka gaaffiitti garuu dhimmoonni ani kaasuuf barbaaduu fi labsiin wixineen kunis akka mirkanaa'uu qabu ani yaada kennuu barbaadu. Tokkoffaan as keessatti mana maree bulchiinsa godinaalee baadiyyaarra jiran tokko lama jedhee taa'eera. Wixinee kana keessatti garuu gurmaa'insi magaalaa taa'ee hin jiru. Rakkoolee qorannoo kana keessatti addan baay'inii fi labsii wixinee kana irratti kan hin dhiyaanne magaalota irratti gurmaa'insi jiruu fi manni maree magaalaa kilaastera qonnaa kan jedhu jira. Kilaasterna qonna magaalaa Oromiyaa keessa jiru dhugaa dubbachuuf haalli ittiin qoratamee ture akkaataatti jireenya magaalaa fooyyessuu danda'u qonnaaf misooma horsiisaa beeladaas ta'e qonna magaalaas haa ta'u naannoo kanatti qorannoon duraan tures baay'ee gaarii ture akkaataa itti qoratamee ture. Haa ta'uutii garuu biiroon qonnaas haa ta'u misooma horsiisa beeladaa yeroo gara naannootti gama geggeessu yeroo dhimmoota kana hojjetu dokteroonni magaalaarra yeroo ammaa kana saayinsii fayyaa horiitiin eebbifamanii ba'an qoricha fayyaa horiitii fi suuqii magaalota keessatti kan gurguramu to'achuu irratti yoo bobba'anii rakkoon qabu uummata baadiyyaattis fayyaa horiitiif qorsi kun qoricha achitti gurguramu seera qabeessa moo fayyaa horiitiif gaariidha moo yeroo irra darbeera moo kan yeroo qabu kan jedhu stiikerii seera qabeessa irratti maxxanfamu wal qabate odiitu gochuu danda'a. Kanarra darbee garuu kiliinikii horii magaalota irratti dhiyeessiin naannoo irraatii uummata magaalaatti yeroo ammaa kana dhiyaatu hin jiru. Biiroonis dhimmoota kana magaalota qoratee horsiisa beelada magaalaa keessa jiru sirreessuu irratti deeggarsi inni godhaa jiru hin jiru jechuu akka magaalota Oromiyaatti. Kanaaf dhimmoota kanarratti dokteroonni magaalaa keessa yeroo ammaa kana jiran deeggarsa kennaatiin jiranu waajjira seenanii mallatteessanii bahu ji'a eeggatee mindaan kafalamaa fi jiraa jechuudha. Kun garuu rakkoo dokteroota fayyaa horiitti odoo hin taane rakkoo caaseffama gurmaa'insa gubbaarraati karoorsuu irratti fakkeenyaaf biiroon qonnaa bara kan waamee ture boqonnaa qophii irratti qonna magaalaa waamee hin turre misooma horsiisa beeladaa waamee hin turre qonnaa fi qurxummii beeladaa irratti fakkeenyaaf magaala baatuu yookaas magaala baatuu hara dambalii qaba. Hari dambalii irratti dhimmooti gurmaa'insa harawwan wal qabate akkaataa federaalaatti veeyitii haa ta'u paradoo haa ta'u bitatee Arbaa Mincii fi Hawaasaa irratti qurxummii gaggaarii dhiyeessee uummata akka bashannanu magaala akka guddatu taasisaa ture jechuudha. Abiyaataas dabalatee laangannoo eessa hara abiyaataa hara dambalii dabalatee qurxummii qorannaan hin jira jedhamee taappeellaan maxxanfama malee qorannoon misooma naannoo Oromiyaa irratti qurxummii irraa geggeeffamee hawaasi uummata Oromoo qurxummii irraa naannoo shawaa kanatti fayyadamaa jiru hin jiru jechuudha. An kanarraa wal qabatee hayyooti naannoo kanatti qorannaa geggeessan dinagdee uummata Oromoo jijjiiruu irratti haalli itti deemamaa jiru rakkoo mataa isaa danda'e qabaa jechuudha. Asirraa kaasee garuu caaseffama magaalaa kanarratti sirreessuudhaaf qorannoon jiru as keessatti waan ibsaminiif manni maree magaalaatis wixinee kana keessa waan hin jirreef odoo ibsi dabalataa irratti kenname. Akkasumaan garuu magaalota Oromiyaa guddisuuf yeroo deemamu walti hidhaansi inni qonna magaalaa fi baadiyyaa wajjin wal hariiree deemu jireenya hawaasaa jijjiiruuf ogeeyyiin naannoo kanatti ramadaman rakkoo uummataa furuuf haalli itti deemamu an sirriitti yoo ilaalamin akkanuma irratti gubbaarra qorachuun kun rakkoo mataa isaa danda'e waan qabuuf qorannoo kanarratti hayyoonni bobba'anii qoratan dhimma magaalaa irratti maal jedhuu kan jedhu qaba. Akka baadiyyaatti garuu dhimmoonni qoratamee yeroo kana dhiyaate dhugaa dubbachuuf qorannoon ammaan kana dhiyaate baay'ee gaariif kan galateeffamuu qabuu fi deeggaramuu qabu jedhee kaasa. Akka gaaffii dabalataatti immoo kan qabu misooma abbaa taayitaa daandiiwwanii ka duri ture ejensii geejjibaa kan jedhamu walitti caaseffamuun isaa sirriidhaan jedhee kaasa. Sabab isaa buufataalee konkolaataa keessatti magaalaa irratti
buufanni konkolaataa magaalarra jira. Baadiyyaa irratti daandiin hin hojjeta. Magaalli immoo yeroo roobi roobu saaxilamuuf deemaa jechuudha. Daandiin hin caccaba, buufata konkolaataa mataan isaa hin caccaba. Yeroo kana gara daandiiwwaniiti iyyannoon dhufuu jechuudha. Iddoo tokkotti gurmaa'ee akkaataa kanaan deebii argatuu qaba. Magaalaa fi baadiyyaattis immoo wal hariiranii dhimma tiraanspoortii irratti hojjetu waan ta'eef isaan kun hundu qorannaan kun qaama qoratee sirreesse sirriidha kan jedhu qaba jechuudha. Akka kabajamoo miseensa anaan dura kaaseetti odoo hin taane kallattii kanaan odoo hubatame karaa jedhuun isa kana kaasa. Akka waliigalaatti garuu dhimmoonni sirrawuun irra jiraatu dinagdee naannoo Oromiyaa kan humni baratee jiru kun haalaan irratti fayyadamuu dhiisuurraan kan ka'e rakkooleen yeroo ammaa kana jiru fakkeenyaaf magaalaa irratti irra deddeebi'ee wanni kaasaa jiruuf rakkoolee kan hojii keessatti waan naqunnamaa tureef akkuma fakkeenyaatti yeroo kaasne waldaa babal'ina hojii gamtaa kunis kilaastera qonna magaalaa jala jira. Yeroo karoorri akka naannootti qophaa'u garuu waldaa hojii gamtaa magaalotaa waamamee karoorri hin mariisifamu. Irra utaalamaa jechuudha. Magaalonni guutumatti kilaastera qonnaa jedhamee caaseffamee taa'e malee gubbaarraatti qaamni isa hooggan waan hin jirreef waajirri sadii qonnaa fi qabeenya uumamaa magaalaa darbees immoo qabeenya misooma horsiisa beelladaa kan jedhamu kun darbees waldaa babal'ina hojii gamtaa kan jedhu kan qaamni biiroorraa isa hoogganu hin jiru jechuudha akka isaa kanaatti. Kanaaf hawwixinee kana keessatti dhimmooti kilaastera qonna magaalaa jedhamu kun mindaa qofa namaa kafaluu odoo hin taane tajaajila hawaasaaf kennu waan inni irra jiraatuuf waamanii mariisisuun qorachuun deeggaruun bajati kantiibaan magaalaa bajata naannoo kanatti hin qabu biiroon immoo bajata naannoo kanatti hin qabu dhiyeessiin hin jiru caasaa qofa itti kennanii paabliik serviisiidhaan bulchii jedhan dhimmi kun sirrii miti jechuudha. An kanaaf as keessatti wixinee labsii kana keessatti barbaadee waan dhabeef ibsi dabalataa waan itti kennamuuf ammas caasaan kun akka sirra deebiin akka ibsi itti kennamu barbaadaa galatoomaa. Hayyee galatoomaa kabajamoo aadde Fariyaa dhimmootan tuqame. Tolee galatoomii kabajamtuu Afayaayee duraan dursee miseensi bara hojii caffee shanaffaa bu'aa bahii aarsaa meeqa bara rakkoo bara dukkanaa uummata keenyaaf uummata Oromoof ture aarsaa meeqa gubbaayis mixaaxa oowwaa jalaayis ibidda oowwaa keessa dabartanii injifannoo ilma abbaa gadaatiin goolabchiisuu keenyaaf galatoomaa baga har'a geenyee baga nagayaan filannoo keenyallee xumurre jechuun barbaada. Itti aansuun gaafii afran takka tanumaan ka'in irratti xiyyeeffadha. Inni tokkoffaan akkaataan seektarri gurmaa'insi akka waliigalaatti itti ilaalame baay'ee gaariidha. Kanaan dura akkuma reefu na dura kaa'ame seektaroonni hojii wal fakkaatu kan waliif bu'amu akka daldalaa fi misooma gabaa haasaati kan turre. Akkaatasuma saniin dhimma dubartii fi dargaggoon yeroo dargaggoon hubannoon isaanii ol ka'ee gurmaa'uu barbaadanitti maaliif walirratti hirkata ka jennu haasaa turre. Arra deebi'ee sirraa'uusaa baay'eedha itti gammanna. Haa ta'u ammaas waan rakkoo kaleessa qorachaa turre seektara aangoo walitti boojjiin hubannaadhaan boodammaas rakkoo fidojjiin wal qabatee waanuma kalee fi hangaarraa xiinxalle kaasuun barbaada. Amma fakkeenyaaf waajjirri milishaatii fi waajjirri nageenyaa maandeetiin isaanii walitti hin bu'ii waajjirri nageenyaa waajjirri milishaa maandeetiin isaanii hojiin kun naannoo kanatti hojii wal fakkaataadha hojjetamu. Gahee hojiitti hojis wal qabatee naannoo kanatti wanti hojjetamu hojii wal fakkaataadha waan ta'eef boodaafis dhimmi kun walitti bu'uu hin danda'u akkuma daldalaa fi misoomni gabaa walitti bu'aa ture ilaalamee har tokko deebi'etti walitti bu'uu hin danda'u hajuun qabu. Inni biraa seektarri milishaadha sadarkaa naannoo qofa irratti hundaa'e godinaa fi aanaarra hin jiru rarreetti hafee jechuudha. Erga hundeessuu isaa barbaachisummaa laallee ka hundaa'u ta'e maaliif naannoo qofa irratti hogguunii firarree sadarkaa gandaarratti sadarkaa aanaarratti godinaarratti bakki ijaaramuun barbaachisu gahee keessattis keessattuu milishaan gizee gurmaa'u jaa barreeffama keessatti naannoo oomisha isaarraan fagaanne gandarratti ija amma gaafacha keessatti ta'e aangoon isaa kun naannoo qofa irratti hogguu rarra'ee sadarkaa godinaatti sadarkaa gandaatti aanaatti eenyu qaama kana bakka bu'ee hojii kana hojjetu ammaas rarra'ee hin hafuuyi hajuusaniin kaasuu barbaade kan inni biraa seektaraalee afur ka hojii wal fakkaataa ka adda adda gurmaantu jira hubannaa barbaada. Fakkeenyaaf waajjira giddugala aadaa biiroo aadaa fi turizimii instituushinii qorannoo Oromoo fi koomishinii turizimiiti.
amma hojiin kun seektaraaleen kun wal fakkaata fakkeenya aadaa fi turizimiin kophaa jira giddugolli aadaa asitti irraa kophaa jira aadaa turizimii keessa turizimiin jira asitti maal deebi'ee koomishiniin turizimii jira jechuudha kanaaf aadaa oguu jenne aadaan asiis jiru ka giddugala aadaatis jiru turizimii oguu jenne koomishiniin turizimii ka jiruu fi turizimiin waajjira aadaa fi turizimii keessa jiru maali garaagarummaan isaa bakka afuritti addaan faca'ee jechuudha wanni kun amma wal fakkaataadha kanaaf seektarri akkanaa ka hojiin isaa wal fakkaataa qabu kun maaliif iddoo takkatti hin gurmoofne boodammaas kunis sirraa'uma danda'e akkuma amma dura kaasnee irra deebitanii ilaaltanii caffee kana dura gurmaa'insa akkuma amma kaafne kana kaafnetiin dhimmi kun walitti bu'insaa fi waan adda addaa fidee irra deebi'amee ilaalamee jechuudha kanaaf keessattuu seektara waa'ee aadaa Oromoo irratti hojjetu duudhaa Oromoo irratti hojjetu maaliif karaa aadumaa fi turizimii jalatti waliif finnee takkaa hin gurmeessine bakka afur oguu ta'e aadaa fi turizimii maal hojjetu koomishinii turizimii kophaa maal hojjetu giddugalli aadaa maal hojjetu wal fakkaata jechuudha kanaaf naannoo kanarratti akkamitti ilaalamee kajuun qaba inni biraa dhimma beeyladaa wajjin wal qabatee amma beeylanni qonna jala deebi'ee jallisiin bahuunsaa waan gaarii beeylanni immoo xiyyeeffannaa olaanaa seektara kophatti gurmaa'uu bira dabaree kophatti illee gurmaa'ee jajjabeeffamuu qabu amma qonna jalatti hogguunii fi deebifne inumaa silaa jallisiin irra qonna jalatti deebi'ee beeylanni addarra ba'ee irra fayyadamaa ta'a maaliif qonnaa fi jallisiin wal fakkaata waan ta'eef kanaafan beeylanni haala qabatamaa amma jiruun horsiisee bulaa amma jiruun beeylanni horsiisee bulaa qofarratti miti keessattuu oomisha lafa qindii takkarraa argannu caalaa furdisa horiitiin ka argannu caalmeetti keessattuu dinagdee keessa uummata keenya galchuu wajjin wal qabate akkuma qonnaatti akkuma jallisii xiyyeeffannaa barbaade jechuudha. Kanaaf seektara kana garanas makuurra maaliif akkuma jirutti osoo cimsine irra faayidaa hin qabu nu fayyadu kaju. Kanaaf ammas jallisii fi horsiisee bulaa bakka juusanirra beeyladaa fi horsiisee bulaa yoo jenne irra akkaataa gurmaa'insa isaarratti akkamitti qoratame akkamiin ilaalame beeyladaa fi horsiisee bulaa yoo jenne irra deema moo seektarri kun jallisii fi horsiisee bulaa yoo jenne irra deema kanaafan akkaataa kanarratti seektarri beeyladaa kun addatti hundaa'ee achitti jajjabeeffamuu qabaachuu turre nu fayyadamoo naannoo kanarratti kanaaf dhimmi beeyladaa akkamitti ilaalamee kajuun qabu inni biraa gurmaa'insoota magaalaa waan bal'aa kaasanii jiranii gurmaa'insi magaalaa as keessatti nammatamne amma rakkoon bulchiinsa gaarii ammaa ta'an iddoon itti jiru magaalota caalmaan jechuudha. Kana bira dabaree amma magaalonni kutaa magaalaatiin adda bahuu qaban osoo kutaa magaalaatiin adda bahin kennaan tajaajila magaalaa qofarratti rarra'ee jira. Fakkeenyaa magaalaa Burraayyoo fudhanne magaalaa Finfinneetti aantee hangas bal'attu taate magaalaa baay'ina uummataa hangas uummata bal'aa qabdu taate caaseeffamni isii sadarkaa ganda 6 qofaan jirti. Ganda 15 qoratamteeti sanuu hin mirkanoofne kutaa magaalaatiin qoratamee ture hin mirkanoofne tajaajilli amma magaalaa qofarra deebi'ee jechuudha. Namni yoo dhuftanii ilaaltan taate warri naannoo san deeggaraa turtan akkamitti kabbaan dhimmaa kennaan tajaajilaa sadarkaa magaalaa qofarratti ol harkifatee rakkoo hamaaf saaxilamaa jira jechuudha magaalonni. Kanaafan magaalota guddachaa jirtu kanarratti caaseeffame isaanii as keessa galchuu dhabuu wajjin wal qabatee akkamitti ilaalamee kajuun qaba. Galatooma. Ayyee galatooma kabajamtoota miseensota caaffee wixinee labsii dhiyaate irratti gaaffiiwwan hedduun guyyaa kaleessaas ka'aa turanii jiranii koreen mari'achiistuu yookaan dhimma kana hubachiisuudhaaf dhiyaatan wantoota kaleessa ka'anis kan amma kabajamaa miseensa caaffee irraa ka'es dabaltanii yaada yoo irratti kennitan. Kabajamoo obbo Namarraa. Tole galatooma kabajamoo afyaa'ii gaaffiin kaan gaaffii dhuma ka'uu qabanii garuu akkaataa qorannoo keenyaan itti ilaallee dhimmoota tokko tokko kaasee waan hafe jaallewwanii kenna jechuudha. Akka sila kaasuudhaaf yaalee gurmaa'insi akka gurmaa'insaatti wanna takkaa gurmaa'ee yeroo hundaatiif itti fufinsaan jiraatu ta'uu dhiisuu mala gurmaa'insi akkamittiin mootummaan yookiin jaarmiyaaleen tokko gurmaa'ee
galma dhaabbateef bira ga'a kan jedhu tooftaa ittiin galma sana bira geenyudha jechuudha. Akka tooftaatti waan fayyadamu gurmaa'insi. Kanaaf dhimma kana akka sila kaafne yeroo dheeraa fudhannee ogeessota naannoo keenya keessa jiran, ogeessota seeraa, ogeessota gurmaa'insa manneen hojii irratti muuxannoo qaban, akkasumas immoo mootummaan naannoo keenyaa waggootan ittaanan kan akkamittiin yoo gurmaa'e wayya kan jedhu giddu galeessa godhannee qorannaa geggeessuudhaaf yaalii goonee jirra. Kanaaf kanarraa ka'ee dhimmooti tokko tokko akka itti hubatamuu qabanii, fakkeenyaaf waa'ee abbaa taayitaa geejibaa yeroo ka'u akka waan seektarri sun gadi bu'eetti kan iddoo tokko tokkotti hubatame jechuudha. Kabajamtooti miseensota caffee akka itti hubachuu qabnu, ammaa booda naannoo keenya keessatti bu'uuraaleen misoomaa yookiin loojistikiin nu barbaachisu maal fa'i? Naannoon keenya eessaa gara kamitti deemaa jira? Akkuma kana dura daandii duwwaa ijaaruudhaan, dhimmoota biraa kana fakkaatan duwwaa gochuudhaan ta'uu dhiisuu mala. Biyyi gara guddinaatti, uummatii gara guddinaatti, fedhiin uummata keenyaa yeroodhaa gara yerootti dabalaa waan deemuu fi gurmaa'insi fedhii mootummaa kana, fedhii hawaasaa kana baachuu danda'u, jiraachuu danda'u turre jiraata. Kanaaf abbaan taayitaa akka sila kabajamuun miseensa caffee tokko kaasan, daandii fi geejibii hojiin isaanii inni tokko isa tokko malee jiraachuu kan hin dandeenye. Daandiin yoo jiraachuudhaa baate geejibii jiraachuu kan hin dandeenye. Geejibii jiraachuudhaa yoo baate daandiin bu'aa kan hin qabne. Kanaafuu jara kana lamaan akkamittiin irra caalaa dhimmoota gurguddaa irratti walitti hidhee dhimmoota guyyaa guyyaatti jiruuf jireenya uummata keenyaa keessatti hiika qaban immoo daandii fi loojistikii jalatti ejensiin geejibaa jedhamu gurmaa'ee hojii guyyaa guyyaa kana hojjeta kan jedhu kan laalame jechuudha. Kanaaf akka qorannaa keenyaatti geejibi sadarkaan isaa ol guddatee malee gadi bu'ee miti jechuudha. Kan laaluu danda'u nurra jira. Dura abbaa taayitaa ture, amma ol guddatee sadarkaa biirootti guddatee ergami isaa sana duukaa ol ka'ee dhimmooti guyyaa guyyaatti biiroo daandiidhaaf loojistikii keessatti guyyaa guyyaatti hordofuudhaaf rakkisaa ta'an immoo ejensii kanaan akka hundaa'u, akka humni dabalataa yookiin carraan dabalataa argametti kabajamtooti miseensoti caffee ilaaluun kan nurra jiru jechuudha. Kanaaf ergama mootummaatti kennamaa jiru wajjiniin, ergama seektara sanatti kennamaa jiru wajjiniin dhimmooti infraastiraakcharii fi poolisii iishuu wajjiniin wal qabatan gara fuula duraatti bakka ummati keenya ga'uudhaaf fedhuuf mootummaan akeeke bira ga'uudhaaf kan dandeessisu gurmaa'insa akkasii ol ka'anii sadarkaa biirootti akka gurmaa'an, dhimmooti guyyaa guyyaatti jiruuf jireenya ummataatiif hiika qaban immoo keessattuu waa'een nageenya tiraafikaa, waa'een dhimmooti guyyaa guyyaatti ruutiin ta'an immoo ejensii kana keessatti guyyaa guyyaatti hordofamuu qabu. Kana jechuun biiroon yookiin abbaan taayitaa geejibaa sadarkaan isaa ol guddatee sadarkaa biirootti ergami isaas guddatee bal'atee gurmaa'insa isaa aftarool sadarkaa kanaan ijaaramuu danda'u turre jira kan jedhu kan hubatame waan ta'eef akka gadi bu'eetti hubachuun sirrii miti jechuudha. Akkasitiin yoo ilaalame gaariidha jedhee yaada. Inni biraan ka'ee waa'een jallisii fi horsiisee bulaa ka'ee jira. Asirratti as wanni akka itti ilaalamuu qabu, naannoo horsiisee bulaatti rakkoon keenya guddaan maalii kan jedhu ilaaluun baay'ee barbaachisaadha. Maaliin naannoo horsiisee bulaatti rakkoo guddaan rakkoo qabeenya beeladaati moo rakkoo bishaaniiti? Qorannaan keenya ifatti kan agarsiisu beeladi naannoo horsiisee bulaa jiru matumtisaa rakkoon isaa rakkoo bishaaniiti. Matumtisaa isa duwwaatu hin ta'in naannoon horsiisee bulaa jiruuf jireenyi isaa fooyya'uu badhaadhinni naannoo kanatti mirkanaa'uu kan danda'u bishaan naannoo kanatti yoo jiraate. Bishaan naannoo kanatti jiraachuudhaaf immoo beelladaa fi dhimma misooma horsiisee bulaa walitti ijaaruudhaan utuu hin ta'in dhimma rakkoo naannoo kanaa bu'uuraan hiikuu danda'u walitti ijaaruudhaan rakkoon kun kan hiikkatu jechuudha. Kanaaf naannoo kanatti gurmaa'insa misooma jallisiitii fi horsiisee bulaa jennee sadarkaa biirootti yeroo ijaarru
akka waliigalaatti rakkoo beeladaa wajjiniin wal qabatee naannoo sana jiru rakkoo oomisha midhaanii gara fuula duraatti naannoo sana irratti jallisiidhaan misoomsuu wajjiniin wal qabatee naannoo sana jiru kuufama bishaanii yookiin poteenshaalii humna bishaan naannoo keenya gammoojjii keessatti naannoo sana irraa qabu karaa hiika qabuun fayyadamuudhaaf kan nu dandeessisu seektaroota kana lamaan walitti hidhuudhaan karaa biraa allaayimentiin akka biyyaatti jiru akkamittiin fedhiin akka biyyaatti jiru karaa keenya gara seektara adda addaattitu hin bittinnaa'in naannoo kanatti karaa hiika qabu fayyadamuu dandeenya kan jedhu yeroo laallu qorannaan keenya ifatti kan agarsiise misooma jallisiitii fi naannoo horsiisee bulaa walitti hidhuudhaan rakkoo bishaanii yoo hiikne rakkoo beeladaas rakkoo nyaata namaa wajjiniin wal qabatus rakkoo hiyyummaadhaaf rakkoo adda addaa naannoo kana jirus yeroo gabaabaa keessatti hiikuun hin danda'ama. Kanaaf jirri kun irra caalaa warra wal fakkaatan malee warra wal mormanii miti akka itti ilaalamuu qabu jechuudha. Warra wal fakkaatantu wal duukaa ijaarame yookiin rakkoo naannoo sana jiru hiikuu kan danda'utu naannoo kanatti gurmaa'e kan jedhu karaa kana hubachuun baay'ee barbaachisaadha. Kanaaf maqeenyi isaa naannoo horsiisee bulaan hin jirretti dirqama waajjira misooma jallisiidhaa fi horsiisee bulaan jedhamu waajjirri isaa misooma jallisii yookiin waajjira misooma jallisii jedhamee waamama jechuudha sadarkaa hundattuu. Kanaaf kunis sadarkaa kanaan hubachuun baay'ee barbaachisaadha kan jedhu sirriitti ilaaluun baay'ee barbaachisaadha. Karaa biraa ejensii beelladaa wajjiniin yeroo walitti makamu atteenshinii dhabaa kan jedhu kun yeroo tokko tokko xiyyeeffannoo argatu jedhamee gosa hojiitiin manneen hojii baay'een yeroo gurmaa'aniin argamu. Inni kun humna mootummaallee hin bittinneessa. Qorannaan keenyas qabatamaadhaan kan agarsiisu. Giddugaleessa tokko beekumsa tokko hoogganuudhaa fi fookasdi akka hin taane mootummaan eessatti xiyyeeffachuu akka danda'ullee hin dhabsiisa jechuudha. Qorannaan keenya kan agarsiisa. Kanaaf hojiin kun yeroo laallu qonna jechuun akka sila kabajamoon miseensa caffee tokko kaasan qonna jechuun oomisha midhaaniis ilaalaa, horsiisa beelladaas ilaalaa, qabeenya uumamaas yookiin kunuunsa qabeenya uumamaas ilaala jechuudha. Kanaaf loojikiidhaanis saayinsiidhaanis waan saayinsiirraa gara biraatti goree miti jechuudha dhimmi kun. Qabatamaadhaan beekumsaa fi attenshinii fookasii mootummaa giddugaleessa tokko hoogganuudhaafis kan nu gargaaru dhimmoota wal fakkaatan bakka tokkotti finnee hooggansa sirriidhaan hoogganuutu irra bu'a qabeessa ta'a. Kan jedhu sirriitti ilaaluun baay'ee barbaachisaadha. Kanaaf addattis gurmeessuun walittis fiduun kaayyoo mataa isaa danda'e hin qaba. Yeroo walitti dhufee gurmaa'u hin jira, walitti dhufee gurmaa'eera, bu'aa fidee hin qaba. Amma immoo irra caalaa walitti adda adda ba'ee gurmaa'e hin jira, bu'aa fidee hin qaba. Amma immoo walitti yoo dhufe irra caalaa bu'aa qabaachuu danda'u. Qorannaan keenya ifatti kan agarsiise. Kanaaf humna qabnu, riisoorsii qabnu giddugaleessa tokkotti finnee mootummaan xiyyeeffannoo guddaa beeladaaf qabeenya beeladaa naannoo keenyaaf kennuuf akka danda'uu fi jara kana lamaan hojii kana lamaan giddugaleessa tokkotti gurmeessuun mootummaas uummata keenyas baay'ee bu'a qabeessa godhaa. Riisoorsii naannoo kana jiru sirriitti fayyadamuu akka dandeenyu qusachuus akka dandeenyu sirriitti kan nu fayyadu jechuudha. Kan biraa amma sirriitti hubatamuu kan qabu waajjirri milishaa fi bulchiisii fi nageenyi akkamittiin akkasitti walitti dhufee hundaa'e kan jedhu haalli qabatamaan akka sila jedhame silas kaasuudhaaf fakkii yaalee gurmaa'insa kana takkaa ergee gurmeessinee forever gurmaa'insa kana qabaannaa jechuu miti. Ammatti gurmaa'insi nu barbaachisu garuu waajjirri milishaa haala qabatamaa amma naannoon keenya keessa jiru wajjiniin yeroo laallu milishaa addatti gurmeessinee ergama kenninee fi nageenya naannoo keenyaa amansiisaa gochuun yeroo kamuu caalaa barbaachisaa akka ta'e qorannaan keenya kan agarsiisu jechuudha. Kanaaf jarra kana keessatti maandeetiin ifa ta'e kennameeraaf. Maandeetiin ifa ta'e bulchiisiif nageenyi maal hojjechuu qaba? Waajjirri milishaa maal hojjechuu qaba? Poolisiin maal hojjechuu qaba? Jarri kun immoo iddoo tokkotti walitti dhufanii maal hojjechuu qabu kan jedhu ifatti maandeetii isaanii keessatti waan ta'eef wanti walitti isaan qindeessu malee wanti akka wal dhaban isaan taasisu waan hin jirreef akkasittiin hubatamee sadarkaa adda addaatti deeggarsi barbaachisaa ta'e godhamuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Kan biraa naannoo aadaa fi turizimiittis dhimmooti ka'an hin jiru.
jarri kun wal fakkaatu dhugaadha bakka itti wal fakkaatan baay'ee qabu garuu bakki itti hojii adda addaa hojjetan immoo hin jira jechuudha. Fakkeenyaaf koomishiniin tuurizimii maa inni ga'eensa maandeetiin isaa tuurizimii carraa tuurizimii naannoo keenya keessa jiru gara dinagdeetti geddarree akka hunduu beeknu ammaa booda qonna duwwaatu hin ta'in giddugaleessa godhannee kan guddannu indastiriisii albuudasii tuurizimiis giddugaleessa godhannee guddachuu danda'u nurra jiraata. Potenshaaliin tuurizimii naannoo keenya keessa jiru guddaadha. Hin tuqamne, ittiin fayyadamne, karaan guddachuu dandeenyu tokko kana jedhee mootummaan qoratee hundeessee kanaaf koomishiniin tuurizimiin naannoo keenyaa tuurizimiin Oromiyaa potenshaali tuurizimii Oromiyaa akkamitti dinagdee Oromootiif Oromiyaadhaaf fayyada biyyaaf fayyada kan jedhu irratti xiyyeeffatee hojjeta jechuudha. Galmi aadaa Oromoo maandeetii of danda'e qaba. Maal hojjechuu akka qabu achi keessatti ifatti taa'ee jira. Instituutiin qorannoodhaa fi qo'annoo Oromoo dhimmoota 4 giddugaleessa godhatee ogeessotaan ijaaramee waa'ee Oromoo haa qoratu. Waa'ee afaan Oromoo, waa'ee aadaa Oromoo, waa'ee seenaa Oromoo, waa'ee aartii Oromoo irratti xiyyeeffatee fookasdi ta'ee seenaa Oromoo irratti xiyyeeffatee qorannoo haa geggeessu. Ogeessa giddugaleessa godhatee jechuudha. Kanaaf jarri kun dhugaadha iddoo tokkotti gurmaa'uu hin danda'u. Ammatti garuu addatti yoo gurmaa'an irra caalaa mootummaa naannoo keenyaatiif uummata naannoo keenyaatiif bu'aa buusuu danda'u jedhamee qorannoon keenya waan agarsiisee fi akkasitti ilaaluun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Isarraa kan hafee dhimmootii tokko tokko gaaffii keessatti kaleessas ka'an gurmaa'insi kun yeroo gurmaa'u carraan hojjetaa walitti makamee maal ta'a kan jedhu kan ka'ee jira. Kun dhimma carraa hojjetaa wajjiniin hojjetaa hir'isuudhaaf hojjetaa gara adda addaatti rakkisuudhaaf waan uumame miti. Hojjetaan hunduu sababii manni hojii walitti makamee fi hojii isaa kan dhabu tokkollee akka hin jirre sirriitti beekamuu qaba jechuudha. Yaaddoon akkasii jiraachuun isarra hin jiraatu. Hamma danda'amaa ta'etti manneen hojii walitti dhufanii ergama isaanii baachuu karaa danda'u kan ijaarame waan ta'eef akkasitti ilaaluun baay'ee gaariidha. Isarraa kan hafee dhimmoota hafan kan tuunkaasinni darbe waa'ee jallisiidhaa fi eksteenshiiniiti. Ammallee hubannoon uumamuu kan qabu. Jallisiin akkasitti yeroo gurmaa'u maandeetiin isaa maaliin? Maandeetii of danda'e qaba. Tokkoffaa in qorataa, diizaayinii qopheessaa, ijaarsa konistiraakshini hojjetaa, iskiimii bulchaa warra fayyadamutti dabarsaa. Maandeetiin jallisiidhaa fi misooma horsiisee bulaatiif kenname kana jechuudha. Akka jallisiitti speesifikaalii yeroo ilaalu. Achi booda kan jiru qonnatu hojjeta jechuudha. Hojii eksteenshinii agronomii paartii isaatii fi eksteenshinii misooma isaa kan hojjetu qonna. Kanaaf wanti qonnarraa fuudhamee jallisiitti dhufee hin jiru irra caalaa qonni gargaarsa argate jechuudha. Akka qorannaa keenyaatti gargaarsa argatee infraastiraakchariin yeroo gabaabaa keessatti hundaa'ee fi hojii misoomaatii fi hojii eksteenshinii qamadii misoomsuu bona hojii jalqabne kan irra caalaa yeroo gabaabaa keessatti hojjechuudhaaf carraa uumama. Malee wanni kun sodaa ta'uu waan hin dandeenyee fi akkasittiin kabajamaan miseensa caffee kun kana nu hubatee labsii kana akka nu mirkaneessu gaafachuun barbaada. Galatoomaa ulfaadha. Galatoomaa dhimmi dabalamuu jiraatiif kabajamoo obbo Sultaan. Galatoomaa kabajamoo afaayi. Kabajamtoota miseensota caffee egaa gama seeratiin dhimmoota ka'anii ilaalchise waanuma lama an tokko irratti yaada kennuun barbaada. Tokkoffaa gurmaa'insa magaalotaa ilaalchise gurmaa'insi magaalotaa seera of danda'een kan bulu waan ta'eef labsii kana keessatti caqafameera. Keewwata 61 irratti labsii kana yoo ilaaltan seera magaalaatiin kan gurmaa'u ta'aa jedhamee taa'ee jira. Egaa labsiin magaalaa kabajamaa caffee kanaatiin kan ragga'ee jira. Labsii 195 196 isa keessatti kan ilaalame jira garuu ammas irra deebi'amee kan ilaalamu ta'a jechuudha. Of duraaf gurmaa'insi rakkoolee jedhan sanaa wajji wal qabatee gurmaa'insi magaalaas kan ilaalamu ta'a jechuudha. Labsii sana keessatti labsii sana fooyyessuudhaan hojii itti aanu kan ta'udha jechuudha. Kanaaf seera addaatiin waan ilaalamuuf as keessatti hin hammachiisne garuu beekamtiin kenname achi keessatti kan ilaalamu ta'u beekamtiin kan kenname ta'uu ibsuun barbaada jechuudha. Lammaffaarratti maandeetii wajji wal qabatee maandeetiin akka walirra hin buune egaa qorannoo gaggeeffame keessatti
rakkoon ijoon tokko walirra bu'insa walitti bu'insa iftoomina dhabuu aangooti isa kana tokko tokkoon ilaalamee jira jechuudha. Fakkeenyaaf biiroo bulchiinsaaf nageenyaa fi waajjirri milishaa maal hojjeta sodaan jedhu ka'uun isaa sirriidha garuu akka wataa walirra hin buuneen ilaalamee jira jechuudha. Biiroon bulchiinsaaf nageenyaa hojiiwwan bal'aa kanaan dura raawwatu jira. Achi keessaa milishaan tokko jechuudha. Hojiiwwan bal'aa nageenya naannoo kabachiisuu wajjin wal qabatee hojiiwwan kallattii adda addaatiin qaamolee amantaa qaamolee naannolee ollaa wajjin hojiiwwan hojjetaman hedduutu jira. Sanaan alattis immoo dhimma nageenyaa ilaalchisee keessattuu gurmaa'insa akeekkachiisa dursa nageenyaa ilaalchisee damee guddaa tokko banama jechuudha achi jalatti. Odeeffannoo haala nageenya naannoo sassaabuu xiinxaluu akka itti fayyadamu hojiirra oolchuu dhimmoota jedhan hojii bal'aatu achi jalatti jira jechuudha. Kanaaf biiroon kun kan hojii qaamolee nageenyaa kana qindeessuu irra darbee hojiin bal'aan kan kennameef ta'uu isaati. Waajjirri milishaa immoo kallattii milishaatiin gurmaa'insa isaa irraa eegalee bulchiinsa milishaa irraa eegalee hooggansa isaanii irraa eegalee bubbii irraa eegalee akkasumas immoo gama mirgaa fi faayidaa milishaatiinis dhimmoota jiran ilaalee kan aangoon isaa bifa saniin kan kaa'ame waan ta'eef akkaataa walitti hin buuneen kan taa'e ta'uu isaa ibsuun barbaada jechuudha. Kan aadaaf turizimii wajjinis wal qabatee qaamoleen achi jalatti aadaaf turizimii wajjin walitti hidhamiinsa qaban jiru. Isaan kunis ammaaf xiyyeeffannaa addaa kennuu waan barbaachiseef kan ilaalamedha. Aangoo fi hojiin isaanis akka walitti hin buune kallattii adda addaatiin egaa keessattuu biiroon aadaaf turizimii olaantummaadhaan waa'ee aadaa, waa'ee turizimii, waa'ee seenaa, waa'ee afaan Oromoo waa hunda kan ilaalu jechuudha. Akka walii galatti kan ilaaluudha. Qaamoleen sanarraa hafan kan akka komishinii turizimii qabeenya turizimii baay'ee qabna akka naannootti garuu hin beekamu jechuudha. Isa kana xiyyeeffannaa addaa kennuudhaan turizimii beeksisuu, babal'isuu akkasumas immoo gara maallaqaatti jijjiiru. Turizimii maarkeetingii biyyoota biraa keessatti madda galii guddaa tokkodha. Kanaaf isa san fiduudhaaf haala addaatiin xiyyeeffannaa addaa kennuun waan barbaachiseef bifa saniin kaa'ameera. Waa'een qo'annoo aadaa Oromoo wajjin wal qabatee dhimmi kunis xiyyeeffannaa addaa kan barbaadudha jechuudha. Waa'ee Oromoo waan bal'aadha jechuudha. Qoratamee waan hin dhumneedha. Kanaaf isa kana irratti hojjechuun xiyyeeffannaan irratti hojjechuun baay'ee barbaachisaadha. Giddugalli immoo iddoo itti agarsiifamudha jechuudha. Iddoo wantoonni kallattii adda addaatiin gama seenaatiin gama aadaatiin gama turizimiitiin kaasnu kun iddoo itti mul'atudha jechuudha. Kanaaf bifa saniin aangoon isaanii akka walitti hin buune kan sirriitti ilaalamee taa'e waan ta'eef kanuma akka hubattan barbaada. Galatooma. Galatooma kabajamoo fi kabajamtoota miseensota caffee. Waa'ee wixinee kana sirriitti akka koree dhaabbittis akka koree qindeessitu caffeettis sirriitti ilaalamee jira. Gurmaa'insi wixinichis qo'annoo fi qorannoodhaan deeggaramee karaa bilchina qabuun ilaalamee kan dhiyaate ta'uu isaa laallee jirra jechuudha. Kan wanni tokko tokko fakkeenyaaf wixinicha keessatti seektarri milishaa waajjirri milishaa sadarkaa naannoo qofaa kan jedhu haaluma saniin kan gadi bu'u ta'uusaa isa kaasuudhaaf wanni as keessatti akkaataan itti barraa'e yoo dogongora qabaate edishinii tokko tokko laallee kan sirreeffamu ta'uusaa kaasuudhaaf jechuudha. Kan biraa gurmaa'insa gara aangootiinis maandeetiin akka walirra hin buune sirriitti karaa of eeggannoo qabuun kallattii hundaan ilaalamee kan jiru ta'uu isaa yoo sirriitti hubatame waan jedhu kaasuudhaaf inni kun sirriitti waan ibsameef kanuma dabaluudhaa fi erga gara caffeetti dhiyaates akkaataa bilchina qabu sirriitti ilaalamee kabajamaa caffee kanaaf kan dhiyaates ta'uu isaa kaasuudhaa fi kanaaf yoo mirkanaa'e baay'ee gaariidha uma jedhu kaasuudhaa fi galatooma.
Galatoomaa kabajamoo pirezidaantiin dhuma irratti yaada harka irratti nuu kennaniin affeera. Galatooma kabajamoo afyaa'ii kabajamtoota miseensota caffee duraan dursee baga bara hojii caffee shanaffaa waggaa ja'affaatiin nu ga'e isin ga'e jechuun barbaada. Akkuma sila abbootiin gadaa keenya jedhan caffeen kun caffee milkii caffee qormaata hedduu keessatti uummata Oromootiifis akka waliigalaatti biyya keenyaaf dhimmoota hiikoo guddoo qaban caffee milkeessedha. Caffeen kun seenaa uummata Oromoo keessatti caffee bara baraaf yaadatamaa deemu. Waa'een Oromoo yeroo ka'u ijoollee keenya yeroo barsiisnu dhaloonni dhufu yeroo dubbatu dhimmi guddaan tokko dubbachaa fi irraa barachaa deemu caffee kanadha. Caffeen kun ciniinsuu waggaa jaaraa tokko ol ta'e kan itti dhale qofa oduu hin taane aadaa fi duudhaan Oromummaa, eenyummaa Oromummaa akka iddootti deebi'u caffee seenaa guddaa hojjetedha. Tajaajila lammummaadhaan mana murtii aadaa murteessuudhaan gaachana sirnaa cimsachuudhaan duudhaaleen Oromoo kallattii adda addaatiin akka lafa qabatan caffee hojjetedha. Qaama caffee kanaa ta'uu fi caffee kanas tajaajiluun carraa guddaadha amantaa jedhuun qaba. Kanaaf miseensonni caffee keenya kabajamtoonni isin warra seenaa hojjetee fi seenanis bara baraan isin yaadatu waan taataniif baga gammaddan baga milkooftan isiniin jechuun barbaada. Caaseffama mootummaa afaan ol qabatee mootummaan naannoo Oromiyaa yeroo adda addaa heera mootummaa naannoo Oromiyaa giddu galeessa godhatee ilaalaa tureera. Heera irratti akkaataa ifatti taa'etti mootummaan naannoo caaseffama sadarkaa sadarkaatti ijaaree rakkoo hawaasa dinagdee siyaasaa uummata keenyaa hiikaa deemuudhaaf dirqamni guddaan itti kennamee jira. Dirqama guddaa kana akka ba'uuf yeroo adda addaa caaseffamni irra deddeebiidhaan ilaalamaa tureera. Kara fuulduraattis irra deddeebiidhaan ilaalama. Sababni isaa giddugalli isaa rakkoo hawaasa dinagdee uummata keenyaa sadarkaa irra gahee giddugaleessa godhatamee waan hojjetamu waan ta'eef. Hawaasa dinagdee keenya giddugaleessa godhannee siyaasa keenya giddugaleessa godhannee yeroo yerootti sirreessaan deemnoo ta'e fedhii uummata keenyaa yaada uummata keenyaa hawwii uummata keenyaa milkeessuu hin dandeenyu. Mul'atoota gurguddoo qabanne milkeessuu hin dandeenyu. Kanaafuu caaseffamni kun yeroo yerootti haala giddugaleessa godhatee sirrataa fi gabbachaa kan deemu ta'uusaa sirriitti jala sararamuu qaba jechaadha. Waggaa shan qofaan kan laalamu duun taane yeroo yeroodhaan sakatta'amee haala qabatamaa naannoo keenyaaf uummata keenyaa giddugaleessa godhannee haala addunyaa giddugaleessa godhannee caasaa sirreessaa hojii fi nama walqunnamsiisaa deemuun barbaachisaa waan ta'eef. Giddugalli isaa waa hundaa hojii fi nama walqunnamsiisuudha caasaan. Hojii hojjetamu sana humna hojjechuu danda'uun gurmeessaa fi ijaaraa deemudha. Kana giddugaleessa godhatameeti kan laallame. Kana keessatti seektaroonni immoo akka wal to'atan gochuu, check and balansiin akka jiraatu gochuu. Kana keessatti hanna fi kallattii adda addaatiin malaammaltummaa dhibaa'ummaa adda addaa jiru karaa hambisuun danda'amuun, hir'isuun danda'amuun giddugaleessa godhatamee kan laallamaa dhufedha jechaadha. Muuxannoowwan waggoottan darbanis qixaan sirriitti kan laallame, muuxannoon akka biyyaattis jiru, naannolee biroo keessas jiru qixaan sirriitti kan ilaalame ta'uusaa kaasuudhumaafi. Bu'uuruma kanaan caasaan kun haala kanaan kabajamaa caffee kanaaf dhiyaatee jira. Dhimmoonni kabajamtoota miseensota caffee irraa ka'e hedduu isaanii dhimmoota tokko tokko edishiniidhaan kan laallaman, tokko tokko immoo yaadota sirrii irra deebiidhaan laallamuu qabanidha. Fakkeenyaaf kan daldala afaan ol qabatee jiru gabaanis daldala qaama daldalaati biiroo daldalaa jennee alaalluu jenneeti kan jirru. So gabaan iddoo infraastiraakcharii isaa waan ta'eef infraastiraakcharii isaa sadarkaa sadarkaadhaan kan diriirsu ta'a. Kanaaf inni achi keessatti kan laallamu ta'a. Kan aadaa fi turizimii faana wal qabatee kan ka'e giddugalli Oromoo Finfinnee qofatti mitan nu barbaachisu. Calanqootti nu barbaachisa, Nooletti nu barbaachisa, Madda Olaabootti nu barbaachisa. Iddoo adda addaatti Mi'ee Bokkutti, Boorana Yaabellootti, iddoo jiloonni adda addaatti gaggeeffan hedduutti giddugaloonni gadaa shanan giddugaleessa godhannee Odaa Bultumitti iddoowwan adda addaatti Odaa Nabeetti nu barbaachisa.
kana karaa giddugaleessa godhateen instituutichi immoo akkaataa barbaachisummaa isaatti dambiidhaan giddugaloota kana uumaa kan deemu. Giddugaloonni kun immoo bakka jiranitti qorannoof qo'annoo hambaalee seenaa fi duudhaa Oromoo agarsiisan kan itti barsiifaman akka ta'an godhamee kan laallamu ta'a. Kanaaf dhimmoota akka konsarnii sirriitti ka'an keessatti kan laallu ta'a. Kan geejjibaas geejjibni hin xiqqaanne abbaan taayitaa daandii beezikaalii hojii geejjibaati kan hojjetu abbaan taayitaa biiroon daandii fi loojistikii giddugaleessi isaa hojii geejjibaati akkuma sila kabajamoo obbo Namarraa kaasan isa giddugaleessa godhannee waan deemnuuf achirrattis rakkoon hagas mara nu qunnamu hin jiru caalmatti xiyyeeffannoo akka argatu caalmatti ajandaa kaabineetii akka hoogganamu yaadameet kan kaa'ame jechaadha. Kan waajjira milishaas humni guddaan tokko naannoon keenya qabu milishaadha. Milishaa cimsaa deemuun ijaaraa deemuun hin barbaachisa. Amma immoo gaachana sirnaa jennee uummanni keenya sadarkaatti ijaaramee duudhaa isaa Oromummaatiin nageenya isaa mirkaneessuudhaaf sirna isaa tikfachuudhaaf qeesaa eeggachuudhaaf hojjechaa jira. Isa giddugaleessa godhannee ijaarama qophaa'edha. Kanaaf milishaa cimsuu ijaarama gaachana sirnaa kanas lafa qabsiisu uummanni keenya akka sirriitti dammaqu akka ijaaramu hidhatee immoo faayidaa isaa akka tikfachuu danda'u gochuudhaaf akka hojjetuuf yaadameet kan qophaa'e. Kanaaf qixa kanaan olaalame gaariidha. Kan beeladaas giddugalli isaa akkuma sila jedhame ekstenshinii hundumtuu biiroo qonnaa akka hojjetu jallisii haa ta'u qamadii haa ta'u bunaa haa ta'u shaayii haa ta'u bakka jirutti ikooloojii Oromiyaa giddugaleessa godhatee biiroon qonnaa akka hojjetu gochuudha. Bu'uura misoomaa isaa garuu akka sila kee kan jallisii biiroon jallisii akka hojjetu qixa kanaan kan laalamee caalmatti beeladiinis xiyyeeffannoo akka kennamuuf godhameeti kan sirreeffamee haala kanaan olaalame gaariidha. Kan sadarkaa gandaatti cimsuu kan jedhame sun sirriidha. Mootummaan naannoo Oromiyaa qorannoo barbaachisu hunda godhee jira, qophiin barbaachisu hunda xumuree jira. Karaa fuulduraatti akkam goonee sadarkaa gandaatti caasaa gadi buufna kan jedhu kan laallu ta'a jechaadha. Caasaa aanarra jiru, godinarra jiru, naannoorra jiru sadarkaadhaan gadi buufnee keessattuu caasaa gandaa akkaataatti cimsaa deemu karaa fuulduraatti mootummaan naannoo Oromiyaa ilaalaa kan deemu garuu yaadichi yaada sirrii fi lafa qabsiisaa deemuu qabnu akka ta'e kaasuudhaafi akka waliigalaatti dhimmi kun dhimma qorannoo yeroo dhumaatiif dhiyaate miti. Haga tokkottiin hojjennaa isa kattaanaa sirreessaa irraa barachaa sirreessaa deemna jechaadha. Qixa kanaan laallamee taaktikaalii waan ta'eef gurmaa'insi qixa kanaan laallamee yeroodhaan sirreessaa kan deemu ta'a. Dhimmoonni labsii birootiin waajjiraaleen hundaa'anii fi aangooleen labsii biraatiin kabajamaa caffee kanaan kenname akkuma sila kee kallattii adda addaatiin laallamaa kan deemu ta'a. Deemee ijaaramni jirus humni namaa jirus kan ittiin madaalamu misooma fideen boqonnaa uummata keenyaaf kenneen faayidaa uummata keenyaaf mirkaneesseen qixa kana giddugaleessa godhannee yerootti ilaalaa fi sirreessaa ijaaraa kan deemnu ta'uusaa irraa barachaa kan deemnu ta'uusaa carraa kanaan kaasuun barbaada. Kanaaf kabajamaa caffeen kun yoo nu mirkaneesse mootummaa naannoo Oromiyaa sadarkaatti qixa kanaan ijaaree yeroo taanuttis immoo keessa waan sirrachaa deeman immoo sirreessaa kan deemnu ta'uusaa carraa kanaan mirkaneessuun barbaada. Galatooma. Baay'ee galatoomaa kabajamoo pirezidaantii wixinee labsii dhiyaatii kana nuuni sadarkaa caffeetti koree qindeessituu keenyaan bilchinaan ilaalleetii jirra. Bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaa sadarkaa kaabineetti yeroo 3-4 irra deddeebi'anii even outsource godhanii qaama laallatu yuunivarsiitota naannoo keenyaa keessaas ogeeyyii ciccimoodhaan qorachiisaniiti kan dhiyeessanii sana boodas guyyaa kaleessaa akkuma argitanitti isinii dhiyaatee jira. Kaayyoon isaa bajata muraasa qabnu karaa diinagdaawaa ta'een karaa bu'a qabeessa ta'een hojii adeemsistuuf qofa osoo hin taane yookaan seektara baay'isnee kafaltii adda addaatiif mindaadhaaf sana baasnee gaaffii misoomaa uummataa osoo hin deebisiin dheebuu misoomaa uummatni qabu osoo hin guutiin darburra akkam goonee seektara muraasan hojii guddaa hojjechuu dandeenya bifa jedhu saniin kan qophaa'ee dhiyaatedha. Kanarraa ka'uudhaan akkuma amma kabajamuun pirezidaantiinis kaasan gurmaa'insi kun yeroo tokko xumuramee kan keessaa bahamu osoo hin taane boqonnaa irra gahame wajjin haala keessa jiramu wajjiniin laalamee yeroodhaan kan sirraa deemu ta'uusaa fudhattanii akkasumas dhimmoota sirraahuu qaban jettanii kaastan tokko qaamoleen ilaallatu sirreessanii labsii ta'ee bahuu akka danda'uuf yaadni gahaan irratti kennamee jira waan ta'eef gara sagalee kennisiisuutiin deema.